كم جرتو نجا كيساني دو جرتاني تي نجا نسني فتاو أني في السومين جراما ساكن تا أكو أرى قبط دي دفي أتونين إيه سندورا أكامي آلين دمتو آل كيسان جرتان دمتو أكامي دا نجمان كيسان دمتو جيتشون بربادا تفوفي أرى وانا ني سنيف قبطي دي آدي توكو أكاميتيني أكا كولكولينا إلكان كينيا كرا وانتوتا كيميكال را أدتاني يرون دوما كولجيتي دان غودا تشورا يرو توكو توكومو فايوما إلكان كينيا تيفي أكاتا تغودا نو إسادة كاناني أغرسي سودفي إشي وانتوتا إسافي نوبرباتي سانيمو kuni baking soda da kanetti ni kuno da bufa to shinu shodu mai choda lomi ni sina barbaachi sa kuni lomi da isafi coconut oili itti dabalai choda dura lomi ko odani kopi fadde kana ke satti inan cufa cu dalomi okay isa mode baking soda kana rafuden lomi kana tegol achur sabode coconut oil da kone coconut oil kana ramo fude ni tidabalacho kana coconut lomi fi baking soda sana wajjin ne sirritti wal nyaachi sakan sabote brushing kaba brushing ni kanko tingo da dwechura darbe mo kanani fayadama kanini itin il kanko giddu dati kuni bishan owa kaba kanani ni il kanko giddu dati akani basu godaychura
booda kanani fayyadamaa jechuudha. Kanani fayyadama ilkaan koo gidduudhaaf. Kuni bishaan kan hin cirreenfachiisa ilkaan koo gidduutti. Isa booda nyaata nyaadhee ilkaan koo gidduudhaa naa baasa jechuudha. Nyaati yoo ilkaan koo gidduu galee jiraate kanadha jechuudha kan inni itti fayyadamu. Isin immoo yoo kan akkasii hin jiru ta'e amma fakkeenyaaf kana duukaa wantoota garaagaraatu jira. Kan ittiin biraashii godhatan jira, kan ittiin gidduudhaa baafatan jira, wantoota garaagaraatu jira kan kanaa wajjiniin dhufu jechuudha. Isin immoo yoo kan akkasii hin jiru ta'e yeroo kanaan kunoo kana godhatanii itti fayyadamtan yookaan kolgeettiidhaan gargaaramtanii nyaati isin nyaattanii ilkaan keessan gidduutti hafee akka isin hin rakkisnee fi kan akkasii fayyadamuu dandeessu jechuudha ilkaan gidduudhaaf akkasitti. Kanattiin gashitanii ilkaan keessanii qulqulleeffachuu dandeessu jechuudha. Waan akkasii warri hin qabne immoo yagiddi wantoota akkasii duwwaa qabaachuu osoo hin taane wantoota jira akka madabaraa fakkaate madabaraa qulqulluu kirrii madabaraa jechuudha kan fakkaatutu jira. Isas ilkaan gidduu gashitanii ittiin qulqulleeffachuu. Maaliif yeroo baay'ee namni kompileenii godha yookaan immoo dubbata waa'ee ilkaanii. Ilkaan immoo utuun dhukkubin dura Waaqayyo na galatu aniin nan dhukkubu garuu namoonni waa'ee ilkaan isaanii yeroo baay'ee na dhukkuba jedhu wantoota akkas akkasii kana wantoota manatti bitannee itti fayyadamuu dandeenyu utuu binnee itti fayyadamnee eegumsa goonee fi maaliif birri ittiin binnee itti fayyadamnu kana caalaa baasna yeroo mana qorichaa dhannu sababii ta'eef wantoota akkas akkasii keessumaa wantoota xixinnoo akkas akkasii faa kana kan ittiin ilkaan keenya gidduudha. Nyaati ilkaan keenya gidduutti hafaa laa amma isaan ittiin miicadhee fayyadha kuni nyaata ilkaan keenya gidduutti hafaa. Foolii afaaniillee balleessuu danda'a. Darbeemmoo ilkaan keenya fayyummaa ilkaan keenyaafis nu barbaachisa qulqullina isaa eeggachuun sababii ta'ee fi kan akkasii kana itti gargaaramuu dandeenya jechuudha. Akka fakkiin gidduu isaa nyaati yoo gidduu jiraate wanti gidduu jiru bahuu danda'a jechuudha. Kanaaf wantootni walitti dabalee loomii fi beekin soodaa kana kan mana keenya keessa jiru jechuudha. Yeroo baay'ee kolgeettiillee yoo manaaf hin jiru ta'e loomii kanatti daballee akka kanattiin qulqullina isaa sirriitti eeggachuu dandeenya jechuudha. Wantoota akkas akkasii kanas wantoota akka bulluqaan sirriitti kan akkasii fayyadamne kun amma fakkeenyaaf maashinii lamatu jira. Kuni yeroo mana keessatti itti fayyadamnu qaba ofirraa kan mataa isaatii jechuudha. Wantoota itti fayyadamnu kun immoo yeroo karaa deemanii nama gargaara fudhatanii deemuu danda'u jechuudha. Kun chaarjiis qaba fudhatanii deemuu danda'u. Isa malee immoo kun bulluqa bishaan bulluqa kun ofii isaaniyyuu elektiriikiitti taa'ee hin bullusa yeroo isin fayyadamuuf jettanii kana immoo bishaan bulluqatti gootanii gidduu isaa sirriitti lafnu kun ilkaan namaa gidduu gala jechuudha. Kun akkasitti ilkaan namaa gidduu gala kanaan sirriitti itti fayyadamuu dandeenya. Warri kana hin qabne immoo dirqama kana qabaachuu namarra jiru. Kunoo ishee xixinnoo akkasii kana ilkaan keenya gidduu sirriitti ijoollee keenyaafis ofii keenyaafis.
ilkaan keenya gidduu dhaabaasnee dhukkubni ilkaanii akka nutti hin dhufne gochuu hin dandeenya jechuudha. Qulqullina ilkaan keenyaa karaa kanaa eeggachuu dandeenya. Wantoota ani sila jedhe yoo warri kanaa hin qabne immoo kan akka kirrii madabaraa isa biyya keenyaa fakkaatu jira. Kirriin madabaraa micamaa taanaan inni lamaansa gidduu qabamee itti galfamee wanta ilkaan gidduu jiru baasuudha. Rigaa yeroo rigannu calluminnee qaratti akkasittiin rigannee dhiisna taanaan nyaati nuun nyaannee ilkaan keenya gidduutti hafa. Ilkaan keenya gidduutti yeroof immoo afaan keenya balleessuu danda'a jechuudha. Foolii afaan keenyaa yookaan immoo kanaaf ilkaan keenya sirriitti kan isaa gidduu gashinee miiccachuutu nurra jira jechuudha. Qulqullina isaa eeggannee maalii fi fayyaa keenyaafis gaariidha. Yoo kolfines immoo kolfa bareedaadha kan nuun kolfinu. Kanaaf ilkaan keenyaaf eeggannee fayyaa keenyas eeggannu isiniin jedha. Kanaachi wanta ani har'a isinitti agarsiisuu dhufe kunoo asirratti ni xumure. Biyya nagaa ta'an isiniin jedha. Waan na hordoftaniif immoo guddaa galatooma. Warri na hordoftanii, warri sabiskiraayibii gootanii, laayikii, sheerii warri gootanii baay'ee onnee korraa isin galateeffachuun barbaada. Baay'een isin jaalladha. Kanaaf guddaa naa galatoomaan isiniin jedha. Ammas sabiskiraayibii godhaa, laayikii, sheerii, koomentii yaada keessanii na deggeraa. Yaada keessanis naa kennaan isiniin jedha. Baay'een isin jaalladha. Guddaa naaf galatoomaa. Yeroo biraa immoo waan biraa qabadhee nan dhufa. Akkasumattiin walii wajjiniin wanta barachuun irra jiru ilaallee waan irraa fayyadamne hundumaa wal barsiisuu yaala jechuudha. Qulqullina keenya qulqullina ilkaan keenyaa eeggannee fayyaa keenyaa eeggannu har'a dhaamsa kooti. Baay'ee guddaa naaf galatoomaa. Guddaan isin jaalladha. Biyya jirtan keessatti Itoophiyaa irras biyyoota garaagaraa keessa kan jirtan hundumtu nagaa naaf ta'an isiniin jedha. Galatoomaa.